Qonnaan bifa aadaatiin qotamu qonnaan bulaaf dadhabbii malee bu'aan gad dadhabbii isaa buusaaf hin turre. Qotiyyoon qotee haamtuun haamee namaan dha'ee namaan gumbii isaatti guura. Kun immoo dadhabbii dabalee oomishni akka qisaasa'u gochuun jiruun harkaa gara afaanii qofaa ta'uun hanga ifaajametti bu'aa barbaadamu argamsiisan turre. Yeroo ammaa qonni karaa ammayyaan hojjetamaa jira. Kan qotu tiraaktera, kan haamu immoo kombaayinara. Godina Shawaa Bahaattis qonnaan bultoonni waggaatti yeroo lamaaf isaa ol qotuun oomishaaf oomishtummaa dabaluun fooyya'insi qonnaa ammayyaatiin dhufe olaanaa ta'uu qonnaan bulaa Nugusee Muluu fi Dammiruu Jifaaraan FBC'tti himaniiru. Qotiyoodhaan qotaa turre gizee lama sadii deebinee qonnaa asirratti immoo dagana harree dhaffeenet qe'eetti galfanne achitti immoo dha'iisan dagana lammata dhuuf. Kanaafuu mootummaa kana galanni isaa ga'u kana nu dhiyeechuu isaatiif badhaa miidhasna jedhee jira. Duraanii abboonni keenyas warri keenyas qotiyoodhaan qotaa turanii amma immoo teknooloojiidhaan muuxannoo gaggaarii waan baranneef qotiyoodhaan dhiisnee makiinadhaan qotaa waan turreef lafti qotiyoon qotameef lafti makiinaan qotameef kan qotiyoon qotame garaagarummaa qaba. Makiinaan qotuun baay'ee bu'aa guddaa qaba. Dur qotiyoodhaan gisee qonnu baay'ee gadi bu'aadha. Har'atti makiinaan qonnee waan arganneef makiinaan waan dhaanneef waan bu'aa guddaa arganneera. Yeroo ammaa kanas qonna karaa ammayyaa'in qotaa jirruun bu'aa olaanaa argachaa jirra jedhu qonnaan bultoonni nu dubbisne kunneen. Qamadii baranaa kana kan takkaan agarre jiruu akkanaa kana hin agarre takkaa guddina akkanaa kana hin argine indalibbii keenya manaa illee gisee kana minaan illee nu hin ga'u duraan. Amma immoo eesteraa kun wannoon kun kan dhufeef kilaaserri kun eega dhufe lammata nyaachuudhaaf kanarraa haamneet immoo shumburaa qonna inneeti lammata waggaatti gisee lama nyaachuu keenyaaf. Duraan kumtaala 30 baatu hektaararraa har'a garuu makiinaan qonnee teknooloojiitti waan fayyadamneef muuxannoo gaggaarii waan arganneef hektaararraa kumtaala 60 argachaa jirra. Magaalaadhaa mana qaba. Asuma illee mana ofcoo qaba. Mana ofcoo mana handaaqtuu qaba. Nan qotasi. Biyaansi bara kanatti qamadii hektaara 5 qote. Baay'ee fooyyee guddaatu jira. Deeggarsa gamoo geeyyii qonnaatiin kennamu hojiirra oolchuun bu'aan eegamu akka argamu taasiseera jedhu qonnaan bulaa Nugusee Muluun. Warri qonnaa kun jechaadha nu wajjin deemanii nu barsiisaa sa'aatii kana qotaati sa'aatii kana wannoo jedha jechaa isaan illee gorsa nu kennaa jiran. Nus immoo gorsuma isaanii san qabneet tasmaammaanee akkaataa tokkoon foormii tokkoon kana facaafannee kun warra galata isaa jenneetti waaqa eebbisaa jira. Hojiin itti fayyadama makaanaayizeeshinii facaasaadhaan hanga sassaabbiitti jiru oomishaaf oomishtummaa dabalaa jiraachuu kaasuun akka godinichaatti bara kana qonna qamadii gannaarraa oomisha kuntaala miliyoona 18 ol sassaabuuf karoorfameera jedhan itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina Shawaa Bahaa obbo Abinnat Zagayyeen. Qonnarraa eegallee hanga facaasaatti makaanaayizeeshinii keenya guddisuudhaaf hojiiwwan eegallee bal'aatu jira. Qonna ennaa fudhannu parsantii 75 ol kan ta'u hojii qonnaa irratti kan makaanaayizeeshiniidhaan lafa qopheessuu kan dandeenye. Facaasaas yoo fudhanne rooplaantaroota adda addaa fayyadamuudhaan facaasaa eegalleerra jechuudha. Kanaanis milkoofneerra. Ammas ennaa fudhannu namni qisaasama oomishaa hir'isuudhaaf kompaayinarotaan akka haamamuu danda'u hojiin bal'aa hojjetameera. Kanaanis jalqabbiin keenya yeroo asin dura yeroo tokkoof illee ta'u bakka kompaayinarri seenee haamuu hin dandeenyetti kompaayinaroonni seenanii akka haamuu danda'an hojiin bal'aa hojjenneerra. Kanaanis milkaa'eera jechuun dandeenya. Akka godina Shawaa Bahaattis bara kana qamadiin lafa hektaara 200,000 fi 40,000 irratti aanolee godinichaa hunda keessatti bal'inaan kan oomishame yoo ta'u hanga ammaatti qamadiin lafa hektaara 85,000 ol irraa sassaabamuu kan himan bulchaa godina Shawaa Bahaa obbo Abbaa Buwaaqooti. Bara kana kan yeroo kamiyyuu caalaa bal'inaan kan hojjennedha. Hektaara 200,000 fi 40,000 ta'u qonna gannaa qofaan qamadii uwwisnee jirra. Kun parsantii 85 kilaasterratti kan qindaa'eetiin hojjetame jechuudha. Qamadiin kun sassaabbii isaa eegallee jirra. Kilaasteraadhaan hektaara 200,000 fi 40,000 kana keessaa 85,000 haga guyyaa irraatti sassaabamee jira. Oomishtummaan bara kanaas fooyyeedha fakkaata. Haga ammaatti hektaara 85,000 sassaabame kana keessaa kuntaalli 61 hektaara tokkorraa argameera olaanaan jechuudha.